Ay guys, nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii ani jira nagaa koodha. Inni ammoo maazariin koo argamteetti sagalee haadha kiyyaa dhagayeera. Ani baay'een gammadee warri naa cinqamtan ati koo argamteetti. Innaa viidiyoo kana ammoo mee sheer godhaato moobee biraan nagaa ምክንያቱም kun kan ta'e sagalee haadha kiyyaa dhaga'uu kan hin danda'e sababa moobeetti jechuudha. Innaa rabbi shaayigu mubaarak kan isiif jechaan qabu. Ani garuu nam muddama innis naan jedheeraatiin muddamta akka muddama koo osoo hin ta'in bakka akka haadhatti naafnee haadha kee bichaa miti naan jedhee baay'ee naafnee sagalee haadha kiyyaa kan dhaga'u kan godhe isadha waan ta'eef naaf galateeffadhaa galatoominaa jedhanii mubee rabbi bakkaate jirtutti shaayigu jechaan qabu galatoomii umurii dheeraa jiraadhu sagalee haadha kiyyaa dhagayeera. ጊዜን ሊብረት ሺያሶፍሲስ ዋን ሬንት ኦንላይን ሬንት ቱሬ ኤርጋሲ በቃ ዱቢሴራና አንጀሌ ዱጋ ረቢ ባይን ገመዴ ሰገለ ሃደው ፊ ወጋተ ቆለበኔ ታወጆቹን ኢኑልፋታ ካን ቤኩቱ ቤካ ሰገለ ሃደው ፊ እንካን ወጋተ ኮሚቲ ጂያቶ ኮዩ ይወዳባን አዳው ፊ አከምታ ከነማ ማረርቱ ካሲንቲ ሙንደንዳው ካናዳ ቀቡ እንቤካ ዱጋ ወጋተ ከጎቱ ከተም በዋጅራዴ ናቱ ቤካ ጭንቀማ ቀልቢን ኮነራራተ የቹላ እሺኒስ rakkoo biraa miti rakkoo naannoo ishiin jirtu baadiyyaadha silkii kennuuf hin dandeenye yaaniin qabdi silkii kaardii daataa akkasiin qabdu bakka naannoon ishiin jirtu baadiyyaadha yoo kaardii jetteef jarri kaardii hin jiru jedhuuni sanumaaf baddee waggaa tokko guutuu sagalee nu dhoffatte kaleessa garuu bakka ani kallattii dabalee fi ishii dubbisee silkiin irree nurraa ka'e jechuudha. Nama bakka mubeen immoo kan ji'a sadii daataallee siifan guuta jedheeni dhugaa ani sagalee shi dhaga'uun anaaf gaadha mubee koo rabbiin si haa eebbisu. Innaa warri immoo viidiyoo naaf hojjettan dhugaa maal jedheen isinitti hima bakka rabbi haadha keessan umurii isiniif haa dheeressu maatii keessan rabbi amma isin jirtanitti hamaa maatii keessanii rabbi isiniin dhageessisi rabbi haadhaaf abbaa keessan umurii isiniif haa dheeressu rabbi sagalee haadha keessanii isin jalaa fageessini dhugaa baay'een cinqamee ture kaleessa hirriba irra kanan bule dhugaa waaqayyo baay'ee motoko bakka ijoollee Oromoo isiniif jechaan qabu baay'een keessan dhugaa baay'een keessan viidiyoo naaf hojjettanii kan akka biree dammee ፍቅር kana kee የፍቅር ሰው kan jettu akkaawunti ishii baay'ee galatooma bakka anaaf cinqamtanii irra deddeebitanii bakka dhugaa rabbii siif jechaan qabu biree koo እና viidiyoo naati naaf hojjettillee sheerisaa bakka baay'ee deeme warri sheerii gootan harka keessa fayyaa argatu umurii haadha keessanii rabbi isin haa dheeressu bakka waanuma jedhuun dhabee dhugaa gammachuudhaan kan ka'e sagalee haadha kiyyaa dhagayeera. Kun hunduu kan ta'e sababa mubeetti ani immoo kalee muddamee bakka hin beektu ka haadha muddamee tanan mana abiibaa deemellee achitti dubbadhe inni immoo xiqqoo mubee na jalaa mufachiiseera akka ilma Oromoo tokko dabarsitee achitti kennitanaan jedhe sababa haadha kiyya natti ta'eeti malee ammeenya akkasii qabaadhee miti mubee koo dhiifamaa yaawatan hojii baay'ee irra jirta ijoollee gargaarsa irra jirta waan ta'eef sitti galgalarree sirriitti dubbachuu siyaasa irra da'uu hin dandeenye mubee koo dhiifamaa. Sama haadha kiyyaa ta'e tanan abiibaa bira dhaqe malee ilma Oromoo tokko kennu dabarsee kennu barbaade miti kana dabarsaa ta'u sheerii godhaata mubee bira naa galateeffadhamu maqaa mubee meeshiin godhaata naa galateeffadhaa ijoollee Oromoo gammadeera dhugaa haati koo nagaa isheeti lubbuun jirti rakkinni ishii silkiidhuma intini jedhanii amma garuu mubeen naa sirreesse sagalee haadha kiyyaarree akkan dhaga'u kan naa godhe mubaarak musammaadha naa galateeffadhaa ijoollee Oromoo.